بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mana Murtii Shari'aa, sagantaa dhimmoota social media irratti argaman, dubbataman, hojjetaman miizaana amantii Islaamaatiin, Qur'aanaa fi hadiisaa fi jecha ulamaa ahla sunnaatiin itti ilaallu, sagantaa Mana Murtii Shari'aa Islaamaa keessa jirraa jechuudha. Dhihaadhaa, wal dhiheessaa. Arras sagantaa tana keessatti Hamza Sheekh Jaabir maqaa isaanii dhageessan. Dogongora aqidaa Hamza Sheekh Jaabir gad fide irratti dubbanna. Dogongora aqidaati irraa dubbanna malee Hamza Sheekh Jaabir nama jedhamu nama namarraa hin dubbannu, yaadarraa dubbanna. San beekuutu isin barbaachisaa, innilleen isinilleen. Hamza arrabsuu as hin jiru, hin arrabsu, fuulduras hin arrabsu. Yoo inni na arrabses, ani hin arrabsu. Dogongora aqidaa inni jedhe sagalee fi viidiyoon nan fidaa, ragaa ulamaa'iitii fi Qur'aanaa fi hadiisaa nan fidaa, haganuma hojiin tiyyaa jechuudha. As keessatti dogongoruu hin danda'an. Namoota viidiyoo kana laaltaniif keessaan akka na gaafattanillee isin hin gaafadhu. Yoo dogongora aqidaa asitti argitan, hattaa dogongora biraallee gartee anarraa sirreessuu feetan, feetan dirree gabbaa dubbadhaa, feetan gartee natti katabaa, feetan sagalee naa waraabaa, feetan viidiyoo ofirraa waraabaa, karaan isiniif bana. Aadaan yaada dogongoraa sirreessuuf dirqama keessaa wal dubbisaa jedhu kuni sadarkaa tanaan nu gahaa jira jechuudha. Dogongora hin sirreessitu keessaan jettaa, borus iftaanis dogongora 100 keessaa wal hin sirreessitu. Dogongora ammas ummata bira gahe namni lama wal sirreessuu danda'a. Walaakin uummanni bira gahe hoo? Uummanni bira gahe sun dogongora san fudhatee ka jiru kan beeknu yoo, wallaalaa yoo, jaahilli yoo. Tanaaf dogongora yaadaa yaadaan sirreessan. Wal arrabsuun hin barbaachisu, wal abaaruun hin barbaachisu, wal kafarsiisuun hin barbaachisu. Khalaas, tana beekuutu isin barbaachisaa jechuudha. Hamza Sheekh Jaabir keessaan waan hedduu wajjin haasofnee qabnaa, hedduu waan hedduu irratti walirraa isin fudhannee, innis gabbahee himaa jira. Dandeettii itti qabuun, dhageettii itti qabu fayyadamee waan inni haqa jedhee amanu san dhiyeessaa jira. Ani immoo wantoonni inni dhiyeesse sun gariin isii aqidaa ahlusunnaa wal jamaa ni khallaftiin jedha. Eessaa fidee yoo kan hin jiru taate, ragaa kiyyan fidaa jechuudha. Namoonni biraa khasatan namoota darasaallee garii kana ajaa'ibee jira. Ka akkamitti waan akkanaa kana jettaa jedhufaa jira. Viidiyoo kiyya kutaa tokkoffaa sanis fuudhiitii ulamaa'ii itti amantu bira geessi. Aqidaa ahlusunnaatii miti yoon isin jee, natti himiin siin jaa jechuudha. Aqidaa ahlusunnaa wal jama'aatiin siif himaa jira. Qawlii ulamaatiin siif himaa jira malee kiyya siif himaa hin jiru. Tokko kana. Kabiraa wanni irraa dubbannu, Hamzaa dhuunfaa isaan seennu jenne watakkallee. Maqaan isaa wanni ka'uuf jecha isaatiif jecha malee dhuunfaa isaa, bultii isaa, jireenya isaa, bareedina isaa, kalara isaa, maal isaa nun naqu. Ammoo yaa obboleeyyan kiyya, nam tokko yoo gabbahee beekamaa tahee nama haasa'u ta'e bar, yeroo maraahu yaadni isaa qeeqamuudhaaf karaan banaadha haga uummata gabbahetti. Fakkeenyaaf, Hamzaan Sheekh Jaabir waan hedduu dalagu keessaa rap ni dalaga. Namni rap irratti dandeettii haalaan qabu tokko waa'ee mas'alaa amantii achi kaaye. Rap isaa kana lafa kaayee, walaloo lafa kaayee, yeedaloo lafa kaayee, akkaataa sagalee lafa kaayee, xiqqoo wanni kun kana qabaa, hanqina kana qabaa, hanqina kana qaba jechuu danda'a. Professionally gama raappiitiin. Nam tokko, fakkeenyaaf, Hamzaan Sheekh Jaabir Ameerikaan ta Oromooti hoggaa jee, nama historian, nama seenaa beeku, nama seenaa gartee barreessee yookaan nama seenaa hedduu dubbisee, seenaadhaan wanni kun hin jiru jee Hamzaa qeequu danda'a. Maali rakkinni as keessa jiru? As long as inni yaada isaa uummata irra gabbaase, namni biraa tokko immoo yaada faallaa sanii, yaada sanii dhahu gabbaasuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf, Hamzaa Sheekh Jaabir dawaa irraa dubbata. Dawaa inni irraa dubbatu kana namni waa'ee dawaa beeku dawaa miti jechuu danda'a. Kun hundinuu karaan banaa bar, ani immoo san hundaa'u hin seenu. Eessa malee baaba amantii qofan seenaan jee. Moo nama biraatiifuu karaan banaa bara. Ani waa'ee siyaasaa gaafan dubbadden qaba. Waa'ee siyaasaa san keessa yoo nan dogongoree namni dubbachuu danda'a. Yaadni kiyya sun critique ta'uu danda'a. Bakka duniyaan akkasumas deemtitti hin beekan. Rakkoon takka illee hin jirtu ilmi namaa yaada yaadaan falmuu keessatti. Kana akka duraa itti seennu isiniif dhaameetiniin sagantaa teenya seena. Hamzaan Sheekh Jaabir viidiyoolee isaa tokko keessatti miti, lama keessatti miti. Taqriiban viidiyoo sadii ta'u keessatti Rabbiin subhaana wa ta'aalaa rabbummaa qofaaf jaalalaan gabbaramaa, haqa waan godhatuuf gabbaramaa, jannataa fi azaaba sodaadhaaf hin gabbaramuu. Namni jannataa fi azaaba sodaaf Rabbi gabbaree mushrikaa jedhe. Hamzaan Sheekh Jaabir namoota hedduu tokko kafarsiisee jira haala saniin. Mushrikaa jee jira namni gartee azaaba sodaaf Rabbi gabbaru, jannata kajeeluudhaaf Rabbi gabbaru, haala san keessatti warri Rabbi gabbaru mushrikaa jee. Ammoo ragaadhaan kottaa na dubbisaadhaa jee honoo viidiyoo. Kittii tana beeka. Namni xiqqeesho jahannam sodaa Rabbi gabbare mushrikaa beeka. Jahannam sodaa namni Rabbi gabbare mushrikaaye. Namni jannata garte jannataa jecha Rabbi gabbare. Sii galee? Namni jannataa jecha Rabbi gabbare mushrikaa beeka. Sheekh Jaabir jedhu ulamaa'ii jaanii ulamaa'ii jaanii jedha. Dogongora wanni kunis. Rabbiin subhaana wa ta'ala quraana keessatti maal jedha? Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun. Warra beekumsa qabu gaafadhaa yoo isin hin beekne. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko sahaboota isaa jihaadaaf ergee sahabaa keessaa namni tokko madaawe. Madaawee mataa isaa kanarraa waraanamee jira, salaanni fajriidhaa gahe. Salaata kana qaama dhiqadheetiin salaata moo tayammumaan salaataa jedhee sahaboota wajjin jiran gaafate. Gaafannaan sahaboonni dhiqachuu qabdaa jedhaniin. Mataan isaa diramee jira. Waraanamee jira. Ni dhiqatee ni du'e. Rasuula dhaqanii himan. Qataluuhu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ajjeesan jedhe sahabticha. Qatalahumullah. Ajjeesanii jiran maan gaafatin wallaalli dawaan isaadhaa bar gaafiidha. Namni hin beekne waa gaafachuu qaba, ulamaa'ii gaafachuu qaba. Ulamaa'ii ulamaa'ii jettan wanni jiru kuni ulamaa'ii eega dhiifte boodaan eenyutu ulamaa'ii ta'a jechuudha. Warra ulamaa'ii nama dhiisisantu ulamaa'ii ta'a jechuudha. San boodaan isaan fatwaa ifiif fedhan kannan, fatwaa ifiif fedhan kannan, quraana akka fedhetti hiikkatan, hadiisa akka fedhetti hiikkatan, ulamaa'ii hin fidin siin jedhan ati maal taata jechuudha. Dudana dhama'ee uummanni ulamaa'ii isaan godhataa jechuudha. Ulamaa'iin dhaaltu anbiyaati. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam wahii Rabbi irraa itti dhufte sahaabota barsiise, sahaabonni taabi'oota barsiisan, taabi'oonni warra isaan boodaa barsiisan, warri isaan boodaa warra isaan boodaa barsiise, haala saniin baratamte ilmiin tun as geesse tafsiira taatu ulamaa'iin katabde. Hiikkaa isaadhaa tafsiira lafa kaayan. Ibnu Jariir, Ibnu Kathiir, Imaamul Qurxubii lakkaawe haya. Ulamaa sunnaadha. Hadiisa taatu sharhii jira. Warri matniidha akka Sahihul Bukhaarii, Sahih Muslim ni jira, sharhii jira jechuudha. Ulamaa'iin gootee jirti. Fixanii jiran irraa isaanii deebi'uun dirqama. Hamzaan Sheekh Jaabir mujtahida sadarkaa mujtahidaa gahee miti. Anilleen akkasuma. Eenyu deebina jechuudha? Ulamaa'idha deebina jechuudha. Ulamaa'ii nu ol barattee jira. Yoo akkas hin tahin faayidaan Sheekh Ahmad Watar maali? Faayidaan Sheekh Adam Tuulaa maali? Faayidaan Sheekh Zabuur maali? Faayidaan Sheekh Haji Yusuf Ciroo maali? Isaan beekumsa kanaan amata meeqa umrii itti fixanii baratan, kitaaba meeqa baratan, qawli ulamaa'ii meeqa baratan, jechi isaanii yoo hin fudhatamne, oo jecha kiyyaa fudhatama jecha Jaafar Bayaan. Quraana akkanaan fedhetti hin fassaradhaa kiyya fudhata jechuun namni. Hamzaanis akka fedhe fassarataa namni keessaa fudhata. Sheeyni biraa tokkos dhufa akka fedhe fassarataa keessaa fudhata. Baay'ee diinni kuni amaanaadha. Fanzuruu amman ta'khuzuuna diinakum. Diina keessan bakka irraa fudhattan laalladha. Diina keessan bakka irraa fudhattan laalladha. Yaa hoggaa qabxii inni viidiyoo keessa jeetti deebine. Rabbiin aqidaa warra ahlu sunnaa wal jamaa keessatti waa lama wanni dubbannu Takka waa'ee azaabaa fi jannataa, lammaffaa aqidaa ahlusunna wal jamaa jechuun hin jiru, ulamaa ahlusunna wal jamaa jechuun hin jiru, kan inni jiru ni dubbannaa jechuudha. Fakkeenyaaf kitaabni kun kitaaba Sheekh Muhammad Rashaad. Tafsiira Sheekh Muhammad Rashaad. Tafsiira Sheekh Muhammad Rashaad rahimahullah. Rabbiin qabrii isaa caffee jannata haa godhu. Rabbiin jannata haa kennuuf, haa araaramuuf, dilii isaa haa dhiisuuf. Sheekh Muhammad Rashaad maal jedha? Tafsiira isaa dhufna amma. Okay. Sheekh Muhammad Rashaad suuraa Saajidaati. Ayata 16ffaa. يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. آية جتوهيغا شيخ محمد رشاد. أنا متي أفان رموت كتابني هنو سيدورا جرا ديمتي كتاب منا قبدا فرد بوتي دبس كتاب شيخ محمد رشاد تفسير سادة سورة ساجدة آيات قل جافة آية مال جاء شيخ محمد رشاد تفسيرها أنا كده يخو يدعون ربهم ربي إثانيتي إبادا جبرا خدة خوفا عذاب إسا صداف يو اتبليسا رده خوفا عذاب إسا صداف يو اتبليسا أتشكن سنف ربي ثاني إبادا خدة خوفا عذاب إسا صداف يو اتبليسا وطمعا رحمة إسا خجلوا في يو خجلا ومما رزقناهم ينفقون إسا وانو ثاني خير رأس صدقة. شيخ محمد رشاد أكنتي غيتو يا إبادان أبليس خيا يا أبليتي أقلي متي دين نخون أكهم زان شيخ جابر فيديو إسا تقو قيسة جو أقلي دا أني ورا نقلي تي متي جا فيديو إسا لان دقي فتن. أصحاب النقل تينا منون أصحاب العقل تينا من ملئ ولقلاجر راديرو قرص تعالوا أقلي دورة نقلتي أني مو ونين حمزة شيخ جابر إنجو أني نقلي جلن ديما عقلي تي جلن ديما نقلي جلن ديما أمني مسلمة وري أهل السنة والجماعة نقلي جل ديمو قبا نقلي يجون وان صحابو ترى تابعوتني برتن تابعو ترى خيتانو برت ألوتا ألوتت علمي برت ما أسجيت تنا جل ديما نملي عقلي تني جلن ديما عقلي جلو دو ديما خوبي جلها قتني جي علي بن أبي طالب. أوكي خوني كتابتك شا خذ عقيدتك جا خذ عقيدتك هنگ إلى حمزان شيخ جابر يوتيوب رت أول به عذاب صداف ربين هنجبر مجوتي أرومون تكلن خاكس جتين جرتو شيخ محمد رشاد تفسير إسا خنا خيسن دي غونغوري جي نمني ديبسا ردي رت قولي سنجرو حاجة حمزان شيخ جابر قبه يوتيوب رد بتوت الدنيا إسلاما تنخيسا نمني يرو دراتف يو عذاب صداف ربي قبرتن يو جنة خجيل لف ربي قبرتن اسم مشرق جي حمزة شيخ جابر نما لما فادا هنا أغرتو يو أغرتي نميتشا ور مصر كريستانا سامويل جام فيديو إسادا سنلي تين سنف بنا جام دوبا نميتشا كريستانا يسوتي أمنو سامويل جاموتو أكا حمزة شيخ جابر سنجا أني نقرأ علماء إسلاما تاكس جد. أوكي خوني كتابة خذ عقيدتك جاء نمنا فان رمتي أنا جعفر بيان كتابني خوني كتابة فولتك شاتي كتابة خنا الراشي كوتي أورموتيس شكوتي على السنة ديس دغونغورا كتابة خنا قرينا جينا من رنا مدينين أركب بيخوان سنيفين هي خير أفان رمتي نمني إيجن هي خير أران تنتي دبسة كتابني خون كتابة بدأجي علماء الرا درسرا ننقل نمني ولكن كتابنا خوني كتابة قافي في ديبيتي درا قافين درا ونين تقافتو ربي مالي فنومي ده ربي مالي فنومي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون أكا نقبرني في الأمي سنجا قافين التانتو إبادان مالي سنجا Gaafiin itti aantu maa huwa al-ibaada? Ibaadaan maali? Deebisaan isaa al-ibaadatu ismun jaami'un likulli maa yuhibbuhu Allahu wa yardaahu min al-af'aali wal aqwaali. Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa akkasitti hiike. Kitaabni kun akkas jedha. Ibaadaa jechuun waan jecha hiikkaa hedduu bal'aa if keessaa qabu. Maal? Ibaadaan maqaa walii qabataa ta'e. Jechaa fi dalagarraa waan Allahan jaalatu hunda. Fakkeenyaaf akka du'aa'ii, akka salaataa, akka sodaa, akka kajeellaa kun hundinuu ibaada. Kitaabni kanaatu akkas jedha. Afaan Oromootiin hiikamee jira, afaan Arabaatiin ni jira. Darasaan xiqqishaan xixiqqaan xixiqqaan kitaaba kana qaree jira. Odoo hin fahamin bira dabare haa ta'u namoonni gariin gaafiin sadaffaadhaa akkamitti Rabbi gabbarraa jedha kitaabni. Akkamitti Rabbi gabbarra? Rabbi akkaataan itti gabbaru akkami? Akkuma fiffeene? Akkuma ati fiffeenetti Rabbi gabbartaa kaate? Akka ati fiffeetetti odoo hin taane akka Allahaa fi ergamaan isaa nu ajajanitti isa gabbarraa jedha. Ragaan kee maal yoo ta'e yaa ayyuha alladhiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul. Yaa warra amantan ergamaa isaatii fi Rabbii fi ergamaa isaa eeja jala deema. Hadiisa keessatti man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Namni ibaadaan dalaga jedhu karaa nurraan tahiniin aqlii isaatiin ka gaffide ibaadaan irraan fuudhamtu ni deebite. Hadiisa rawaahu Muslim. Kitaabni kun gaafiin afuraffaadha akkana jetti jechuudha. Sarabbii sodaadhaa fi kajeellaadhaan gabbarraa ija. Khoofan waxamaan Rabbi gabbarraa naam ja. Ee akkasitti gabbarraa ja. Ragaan kee maali yaa sheeticha naggaati jetteen tafsiira Sheemaa Marashaad ayata amma itti qaraane san fidaa jechuudha. Ayata suuraa sajidaa ta 16ffaadha. Yad'uuna rabbahum khawfan wa xama'an. Rabbii isaanii ni gabbaran sodaatoo fi kajeeloo haala ta'aniin. Maal sodaatan? Ibidda isaa sodaatan. Maal kajeelan? Rahmata isaa jannata isaa kajeelan. Ragaan biraa maali yoggaati jetteen? Qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam as'alullaha aljannata wa a'uudhu bihi minan naar. Rabbi jannatan kadhadhaa azaaba irraa hin gartee na tiisi jedhanii. Wanni na Rabbi kadhadhu jannata. Wanni na irraa gartee na hambisi jedhee kadhadhus azaaba Rasuulli jedhee. Tanaafuu nuti jannataa fi azaaba kajeelluu jidduutti Rabbi gabbarraa na'am. Rabbi gartee azaaba isaa sodaatamaa gabbaramaa, jannata isaa kajeelamaa gabbaramaa, jaalalaan gabbaramaa. Kun hundi walitti qabamee bakkatti ibaadaa jedhama. Ibaadaa waan takka qofaa miti. Rabbi sodaa qofaan Rabbi gabbaruun hin taatu. Rabbi kajeeluu qofaan isa gabbaruun hin taatu. Rabbi jaalala qofaan isa gabbaruun hin taatu. Wanni kun hundi bakka takkaa walii ida'amee ibaadaa dhugaa karaa haqaa jedhama. Ulamaan al-sunnaa akkas jedhan. Warra dhiyoo tana akka gaariitti siif bayaanan tahiniifin kitaaba kana fidee dhufee jechuudha. Kitaaba Sheemaa Marashaad. Gariin namaadhaa oggaa afaan Arabaa qaraanee jennu waan ifiif jechuu jirru itti fakkaata. Laa tafsiira Ibnu Kathiir, tafsiira Ibnu Jariir Axabarii, tafsiira Sheekh Saadi warra kana mu'tamada waan irratti hirkadhe. Haasawa kiyya kadhee tanaa keessatti. Ammoo qawlii ulamaa'itis gaffide Ibnu Teemiyyaan waan Hamzaan Sheekh Jaabir jiru kana baaxila jaan. Ibnu Qayyim baaxila jaan. Waldeenii Saudi Arabiyaa ulamaa'ii Saudi Arabiyaa baaxila jaan. Sheekh Useymiin baaxila jaan. Sheekh Fawzaan baaxila jaan. Albaanii baaxila jaan. Sheekh Muhammad Hassan Al-Misri baaxila jaan. Raatib An-Nablusi baaxila jaan. Mustafa Al-Adawi baaxila jaan. Haya. Hagana namni waa xiqqishoon an lakkaa'uu danda'e. Okay. Duuba ijoollee garii jira. Tana gaafatte dhufte. Azaaba sodaaf Rabbi gabbara. Mataa isaanii sammuun isaanii azaaba sodaa gidee jedhan azaabuma sodaa qofaaf. Azaaba sodaa qofaaf Rabbi yoo gabbartee ati khawaarijaa taata jechuudha. Azaaba qofaafis Rabbiin hin gabbaramu. Rabbiin sodaa qofaanis hin gabbaramu. Sujuuda qofaanis hin gabbaramu. Soomana qofaanis hin gabbaramu. Waan inni itti ajaje hundaa walitti bakkatti gabbarama. Jaalalaan gabbarama. Walladhiina aamanuu ashaddu hubban lillah. Khawfiidhaan gabbarama. Yadcuunanaa ragaban wa rahban hin gabbarama. Sujuudaan gabbarama. Sujuudni ibaadaa waan taateef. Qaluudhaan gabbarama. Kun hundi walitti ibaadaadha. Tokko qofaami keessa ibaadaan. Isa haqa waan godhateef gabbaruun, jaalalaan gabbaruun, jannata kajeeluun gabbaruun, azaaba sodaadhaaf gabbaruun hundi walii ida'ameet ibaadaa guutuu jedhamaa jechuudha. Hamzaan Sheekh Jaabir wanni inni jedhu suni dogongora jechuudha. Viidiyoon an waraabe kun ragaa fidi jedhee ragaa fide. Ragaan an fide kun baaxilaa hin jenne. Ulamaa'ii ahlus sunnaa wal jama'aa jedhee jaa sanitti deebinaa. Okay. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. جاء آيات سورة الإمران آيات صدام مفا. ابن كثير مال جان آيات تنان ربين إسن صداتشسا إسن صداتشسا نفسه نفسه خنا مال مال جيخ ابن كثير يخوفكم عقابه ربين عذاب إسات إسن صداتشسا. ثم قال جاء ابن كثير جابر أنامتي تفسير ابن كثير أنامي خجوك كنا. ثم قال مرجيا لعباده لئلا ييأسوا من رحمته ويقنطوا من لطفه. إيجا قرتي إبدانين إثن صداتي سجئ بود ربين والله رؤوف بالعباد. جئ ربين أكام مرر فتادا غرلافادا رحمة قدادا قبروت نساتيف عذاب نساجبا رحمة نساب الله عذاب إساجبا نسودات رحمة إساب الله نخجلتا. هايا آية التان تدبلتا عذابا سودان نو تقومان لانجي مجان تشان تقو عذاب دوبا سودان دو التاينا سودان دو نانجي عذابان. حمزة شيخ جابر جل أولي dhufee waan inni naan jee ana azaaba sodaadhu naan jee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka jiru garuu wattaqu nnaara allatii uiddat lilkaafiriin. Rabbiin ibidda sodaadhaadhaa jaa. Mucaan xiqqishaan mataan isaa laaqame waan jiru ani ibiddan sodaadhu jaa. Sheekh Naasir Saadii maal jaa? Wattaqu nnaara allatii uiddat lilkaafiriin. Akkamitti bitarki maa yuujabu دخولها وان إبدا سنق إفرادي سودان إبدا سودان مالسون من الكفر كفروا كفروا نسجيز إبدا سجيز إبدا سودان فين كفرين جتشودا والمعاصي ماسيا ماسيا لين إبدا سودان في فهمت إبدا سودان في فتا على اختلاف درجاتها ماسيان درجان في ولا بدي. فإن المعاصي كلها وخصوصا المعاصي الكبائر تجر إلى الكفر كما كفر ما نموفتي ماسيان شبون بل هي من خصال الكفر إسين حال كفر الرأي ماسيان قرقدون الذي عدى الله النار لأهلها. إسين تن كفرين تربين إبدا إسي ورا قرتي قروا ورا كافرات إبدا قبيسن. فترك المعاصي فترك المعاصي ينجي من النار. معصيات إيسوت إبدا جلا سباسه بليتخي ربين واتقوا النار جا أنا بدي سودا دوغاتي جتة قرآن خلفه جرتاچو يا ابن كثير أمت آيات تنوغي وكم جي ويرجون رحمته ويخافون عذابه. ابن كثير كجو لا تتم العبادة إلا بالخوف والرجاء. إبادة قوتون تاتو أبدا أبدا إبادة قوتون تاتو بالخوف صداد ملي إبدهون آيان ملجت ويخافون عذابه يتمر إبد صداد ملي إبادة قوتون آمتي والرجاء ويرجون رحمته جمير رحمة إذا خجلت ملي إبادة قوتون تاتو أكن جاء ابن كثير. فبالخوف صدادان ينكف عن المناهي وبالرجاء ينبعث على الطاعات. المنا ما صدادان أكمته شبوري ثاتشو خجل الله رحمة ربي تيو خجل الله جنتها تيو Ibaadaa dalagaa jechuun halkan ka'ee subii dukkana keessa masgiida dhaqa kajeellaa jannataatiif. Rabbiin akkasi ni gabbarama kajeellaadhaan sodaadhaan tun lamaan wali ida'amtee walqixa baalaansii haala taateen. Akkasuma asumarratti ida'amee jechuun jaalalaan gabbarama. Asumarra ida'amee haqa waan godhatuuf gabbarama. Asumarra ida'amee waan uumeeftu saniif gabbarama. Waan hedduu wali qabamee ibaadaa jedhama takkaa miti yaa Hamzaa Sheekh Jaabir yaa nama isa dhaggeeffattee dogongorte. Yaadni sun yaada dogongoraati. Namni yoo jannata kajeeluuf rabbi gabbartan isin mushrika jee yeroo duraatiif addunyaa islaamaa tana keessatti kan hin arke Hamzaa Sheekh Jaabir. Nama lammadaa barbaadee arkuu hin dandeenye jechuudha. Kanaafuu kun dogongora aqidaa guddaadha. Kitaabni aqidaa xiqqaan kunuu kitaabni aqidatu khuz aqidatu kan xiqqaan kuni bakka tana kaasee jira. Leannoo bakkittuun bakka importanti. Bakka namni itti khawaarijaawetu bakka tana fuudhee ibidda qofa sodaadhaaf rabbi gabbara jee itti khawaarijaa. Bakka namni itti murji'aawee ibaadaa dhiiseetu asi jannata qofan rabbi gabbarra jee jannata kajeelu qofaan. Bakka namni itti gartee zindiiqaaweetu asi jaalalaaliin rabbi gabbara jee. Kitaabni xiqqaan aqidaadhaa kun bakka tana adrees godhee jira dubbatee jira. Kitaabni xiqqaan kun afaan Oromootiin hiikeetiin jira ani isiniif. Kitaabni kun intarneeta gubbarra bilaashiin jira. Bilaashiin jira intarneeta gubbarra. Okay. Haya. Hamzaan Sheekh Jaabir qawlii ulamaa'ii ahlus sunna Ibnu Teemiyyaa, Ibnul Qayyim hin fudhadhu jee jira. Ibnu Baaz, Useymiin, Albaanii, Raatib Naabloosi, Muhammad Hassaan Al-Misrii, Mustafaa Al-Adawii, sheekootiin lakkoofsa hin qabne waldaya fatwaa Suudi Arabiyaadhaa, Sheekh Adam Tuulaadhaa kanumarra jira. Sheekh Muhammad Zabuur kanumarra jira. Ibaadaan bayna al-khawfi war-rajaa. Khawf min cadaabihi, rajaa rahmatihi, hubban lillaahi, haakaza na'budullah. Aqidaa ahlusunnaa wal jamaa'aatii jeetin kana dubbadhe. Wa ahlusunnaa wal jama'aa amma gartee akkamitti ji'aa Jaafar Bayaan jee. Yaa Hamzaa Sheekh Jaabir. Ati takkaa kitaaba aqidatul waasixiyyaa jedhamu dhageesse? Namni darasaa hoggaa gartee gaa kitaaba qara'u aqidaarraa usuulu salaasaa, aqidatul waasixiyyaa, aqidatul xahawiyyaa faa qara'aniif hin jee. Ati takkaa dhageessee kitaaba aqidatul waasixiyyaa jedhamu? Aqidatul waasixiyyaa afaan Oromootiin an hiikeetiin jira. Sheekul Islaam Ibnu Teemiyyaa katabe an afaan Oromootiin hin hiike. Aqidatu alwaasixiyyaa tana keessatti fuuluma jalqabaa haa laallu. Haaya fuuluma jalqabaa. Fuula jalqabaa. Ammaa bacd jee Sheekul Islaam Ibnu Teemiyyaan rahimahullahu rahmatan waasi'a. Eega gartee salawaata buusee rabbi faarsee booda ammaa bacd eega rabbi faarsinee salawaata buufne fahaadha barruun tun i'tiqaadu alfirqati naajiya amantii tuutti najaa baatuu taate itti amantu. Almansuura tumsamtuu kataate ilaa qiyaami saa'a haga qiyaamaa gad dhaabbattutti tuutti tumsamtuu taate waan an barruu kana keessa barreessetti amanan aqidaan isaanii tana. Ahlu sunnati wal jamaa'a isaani ahlu sunnati wal jamaa'aadha jedha. Aqidatul waasixiyyaa yaa Hamzaa Sheekh Jaabir afaan Oromootiin afaan Arabaatiin ni jirti. Sheekul Islaam Ibnu Teemiyyaa rahimahullah rabbi rahmata haa godhuu fi amata hijiraa 661 dhalatee 728 du'e amata 700 dura aqidatu ahli sunnati wal jamaa'a jedha. Okay, Sheekul Islaam Ibnu Teemiyyaa irraan fudhattu. Hamzaa Sheekh Jaabir kitaaba Jaamicu Tirmidii yookaan Sunani Tirmidii jedhamu dhageesse. Yaa Hamzaa Sheekh Jaabir takkaa dhageesse gurrarra si bahee ni beekaa. Yoo si bahee beeke kitaaba kana hadiisa 662 irra wajji haa dheenu. Yaa Hamzaa Sheekh Jaabir 266. Okay. Yoo gurra irratti bahee jiraate 200 fi 662 irra dheenaa jechuudha hadiisa. Maal jaa mee wajjuma laalla yaa Sheekh Hamzaa. Hamzaa Sheekh Jaabir akkas jaa. Imaamu Tirmiiziin rahimahullah hadiisa sifaataa rabbiidhaa dubbataa bakka kanatti ta'liiqa hadiisa irra godhe. Hadiisa gaa hoggaa baasu Imaamu Tirmiiziin akkuma beekamu hadiisa garii gartee ta'liiqa godhaa, garii sahiha ja'anii, hasan ja'anii, garii Imaamu Bukhaarii gaafadhee akkana naan jee faa ja'a, waan takka takka itti hidaa jechuun ta'isaa jechuu nootii isaadha itti hidaa. Okay. Nootii Imaamu Tirmiiziiti. Imaamu Tirmiiziin kitaaba isaa Sunan Tirmizii yookaan Jaami'u Tirmizii keessatti hadiisa 662 jalatti akkana jedha. Akkinni jiru yaa Hamzaa Sheekh Jaabirii fi yaa warra gartee ulamaa'ii hin fudhanne hundaaf. Warra ifiif ulamaa'ii ka Imaamu Tirmizii irras caalu, Ibnu Teemiyya irras caalu, Ibnu Kasiir irras caalu, Ibnu Jariir Axxabari irras caalu, Albaanii irras caalu, lajnaa waldee Suudi Arabiyaa ulamaa'ii Suudi Arabiyaa irras caalu. Ummata kana hunda irra ka caalu, ka kophaa keessan isin mufassiraa, ka kophaa keessan isin waa hunda ifiif beeytan. Ummanni kun hundi kan barbaachifne yaa ummata akkasiidha. Imaamu Tirmiziin akkana jedha. Wajjin halaallu. Ayyee. وقد ذكر الله عز وجل في غير موضع من كتابه اليد والسمع والبصر. ربي سبحانه وتعالى قرآن غيث بكيدوتي هركة ساتي في دقيتي ساتي في أرقاي ساتي في خنا خنا دبته. فتأولت الجهمية هذه الآيات، والجهمية آيات خنا جيريتي، ففسرها على غير ما فسر أهل العلم. وربيكم سقبوا خراين فسرين التيسان فسرا أسيف دي مجرغون وري قرت علمي أبلو شيخ أبلو فرد شيخ أبلو فرد. okay، أنت من أتي شيخ أبلو يوم فرني، يؤتي ألباني فرني، يؤتي ابن باز فرني، يؤتي علماء والدي سعودي العربية فرني، ابن القيم فرني، ابن تيمية فرني، ابن كثير فرني، إمام القرطبي فرني، شيخ محمد رشاد فرني. okay، أنت من؟ إمام الترمذي فرني، أنت من؟ أنت من؟ هاي inni nu akka jiru warri jahmiyyaa ifiif karaa fedhanitti hiikkatan jeeti warra jahmiyyaa dhahaa jira. Firqaa takkaa ture dur jahmiyyaa tajaamtu. Amma gabbooda kana warri isaanirra hafe murjiyaa warra jaamu waa xiqqisho ni jira. Okay. Jara kana dhahaa jira. Ifiif akka fedhanitti aayaata rabbii hiikkatan jaa Imaamu Tirmiziin. Ifiif akka fedhanitti aayaata rabbii hiikkatan. Hii maali ree yaa Imaamu Tirmizii? وقالوا جان إن الله لم يخلق آدم بيده، وقالوا إن معنى اليد ها هنا القوة، يدي جتوني هم نجتودا جانته كتن جهمياني. وقال إسحاق بن إبراهيم إنما يكون التشبيه إذا قال يد كيد أو مثل يدي يوجي قف ملي أكثي متجي أما ورا خنرتي ردي قولي وانجي وانجي دوبا غا إسان كان دوبة بودا. وهكذا أكما خنا قول أهل العلم دبي وربكم سقبوا من أهل السنة والجماعة، أهل السنة والجماعة را أثي جتو بكر الدمنوف إمام الترمذي سنن الترمذي إمام الترمذي أنا مت جعفر بياني مت أنا كم تنمني تو درساته درسوا ما غير دربه أهل السنة والجماعة تجيني كده جوان غريب غريب جدا. نمني جمعة قف ديمي خطبة رجفت ودان أهل السنة والجماعة دقا خاصة إيجا أحباش دفته، خاصة إيجا أحباش دفته نمني دقا because أهل السنة والجماعة متي أحباشين جي نمني ردي رجولايتو أكملت نمني تكو إنت جيني جا ودو عقيدة الواسطية جرتو عقيدة الطحاوية ودو جرتو عقيدة الطحاوية غيثت إمام الطحاوي إمام الطحاوي عقيدة الطحاوي غيثت تقسم جي عقيدة أهل السنة والجماعة جي ابن أونو ابن تيمية نكذ جي إمام الطحاوي نكذ جي شيخ محمد رشاد أفان ورمو التيخ الله عقيدة طحاوية الشيخ محمد رشاد أفان ورمو التيخ ربي رحمته قلوف. okay. وهكذا قول أهل العلم من أهل السنة والجماعة. Akkuma kana jedhani warri beekumsa qabu, warri beekumsa qabu, warri beekumsa qabu, warri beekumsa qabu. Ahlu sunnati wal jamaa raakataan, ahlu sunnati wal jamaa raakataan, ahlu sunnati wal jamaa raakataan, ahlu sunnati wal jamaa raakataan. Imaamu At-Tirmizii hadiisa 662 gizee dheeyte Imaamu Tirmiziin achitti dubbii tana dubbatee jira jechuudha ahlu sunna wal jamaa. Yoo ati gartee namuman gartee yaada naa kenname yaada dogongorerraa deebi'urra balaan feete haa buutu yoo jette suni gaa rakkina. Ammoo ahlu sunna wal jamaa jechuun waan arra an eegalee miti. Dooktar Zaakir ahlu sunna wal jamaa hin jennu jedhee isarra beekumsa qabaa Jaafarii. Dooktar Zaakir Ibnu Teemiyyarra beekumsa qabaa hin jedhan yoo sun gartee karaa falmiidhaa akka ta'u taate jechuudha. Dooktar Zaakir Imaamu Tirmiziirra gartee beekumsa qabaa hin jedhan. Dooktar Zaakir Imaamu Xahawiirra beekumsa qabaa hin jedhan. Dooktar Zaakir Imaam Useymiin irra beekumsa qabaa hin jedhan kitaaba qabu Aqidatu Ahlu Sunna wal Jamaa kitaaba joo qaba Useymiin. Yoo akkasitti gartee gaa yaadni yaadaan kadhaamu taate laa Dooktar Zaakir san itti hin feene. Dooktar Zaakir wanni itti fedhe wanni inni jechaa jiru viidiyoo san irratti namtichi Shi'aa fi Sunni jira Islaama keessa wanni kun hangallee jee isa gaafate namtichi kaafiraa. Quraana keessa Shi'aanis hin jiru Sunniinis hin jiru Musliima qofaa jira jee dhugaa yaa wanni inni itti baanu maqsada nama kaafiraatiif amantii Islaamaa gidee ibsitu sanuma wanni jiru. Ammoo aqidaa keessatti warri dogongoree jira Musliima keessa jira yaa Jahmiyyaa jira Mu'tazilaa jira warra akka fakkeenyaaf aqlii jala deemna malee hadiisa jala hin deemnu warra jiru jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya sagantaan tun sagantaa yaada yaadaan dhahuuti. Ragaa Quraanaa fidne tafsiira irraa Ibnu Kathiirii fi Sheekh Sa'adii fidne ulamaa irraa Imaamu Tirmizii Ibnu Teemiyaa Sheekh Muhammad Rashaad fidne ulamaa'iin Islaama keessatti bakka guddaa qabdi. Ulamaa'iin ni dhaggeeffatamti. Ulamaa'iin irraa fudhatamaa. Hamzaan Sheekh Jaabir ulamaa'ii ulamaa'ii jedhan ka jedhu dogongoraa. Yoo ulamaa'iin hin jirre Islaamummaalleen hin jirtu. Yoo ulamaa'iin hin jirre beekumsi hin jiru. Yoo ulamaa'iin hin jirre hadiisni kun hin jiru. Imaamu Tirmiziin bar ulamaa'idha. Hadiisa Rasuulaa walikka qabe kuni ulamaa'i. Imaamu Bukhaariin bar ulamaa'idha. Sahabaa miti. Imaamu Muslim ulamaa'i. Imaamu Xahawiin ulamaa'i. Imaamu Ahmad Imaamu Ahlu Sunnati wal Jamaa maqaa jedhamuun beekama. An akkamitti namni Ahlu Sunna wal Jamaa hin dhageenye jaa? Akkamitti Ahlu Sunna wal Jamaa hin dhageenye akkamitti? Ahlu Sunna wal Jamaa jedhama. Imaamu Ahmad Imaamu Ahlu Sunna wal Jamaa jedhama. Imaamu Shaafiin ulamaa'idha. Ulamaa'ii hin fudhannu gidee jenne eenyu duuba ka fudhannu? Hamzaa Sheekh Jaabirii fi ana ka fudhatamu. Anaa fudhatama. Jaafar Bayaan ana jechuudha. Anaatitu Quraana akkam fedhetti isinii fiiqa anarraa fudhattan jechuudha. Akkasii namuma ulamaa irraa waa hin fudhadhu siin jiru irraa dheessi irraa baqadhu. Maal si godhuu deema ulamaa'iidhaan adda si baafnaan khalaas. Because ati beekumsa hin qabdu fas'alu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun siin jiru Rabbiin. Yoo namni tokko waan siif hime shakkite ulamaa'ii isarra jabaa dheeyxee gaafachuu qabda akkam taata. Quraanni hin jiru Quraana eenyu ka fassare Rasuulaa fassareemii. Sahabaa fassareemi Rasuula sallallahu alaihi wasallam sahabaa fassareemi jalaa katabameemi waan katabamee lafa jiru kun. Tanaaf jecha ulamaa illee ni fudhannaa aqidaan ahlu sunna wal jamaadha ammas irran deebi'aa na'budullaha hubban wa ta'ziiman khawfan wa rajaa'an khawfan min naarihi na'am khawfan min naarihi رجاء رحمته رحمة إثالا جنة إثاء خجيلودان ربي قبر تناف حمزة شيخ جابر يادسا يو إرادي بيته سما فيدا يو إرادي بوبا تلي أني ياني خنكيدو غنغرته أمتها فهمه خوني أربامتي سكفرسيسو دامتي نمني سدورجي وان كان ورسوفيا داتي إسان كيسا اللي ور الرجل إسانيتي خوان كان جي Amma namni waan kana akka ati jettu kana jiru Saamu'eel namticha jedhamu ka warra Misraa tokko fa'aadha. Namni biraa ulamaa'iin ahlusunnaa ta amma lubbuun jirtu hundi waan kana hin jettu. Namni awwala addunyaa tanarra gabbahee jannataa jechoo jannata kajeellaaf azaaba sodaaf yoo rabbi gabbartan kafartan isin mushrika kajee yeroo duraatiif sihi. Namni tokkollee isin kafarsiifne jechi ati jeche jecha warra bid'aati. Anaa miti kajee ulamaa'ii je. Jechi ati jeche jecha warra bid'aati. Ilaalchi sun ilaalcha warra bid'aati. Dogongora. Ahlu sunna wal jamaan akkas hin amanan. Imaamu Ahmad akkas hin amanu. Shaafiin akkas hin amanu. Maalik akkas hin amanu. Abu Haniifaan akkas hin amanu. Ibnu Teemiyaan akkas hin amanu. Ibnul Qayyim akkas hin amanu. Sheekh Muhammad Rashaad Oromoo akkas hin amanu. Jaafar Bayaan waan isaan je'an siif hime malee isaan fidaan. Yoo waan ulamaan jette siif finne. Quraana si hunda seene tafsiira Ibnu Kasiir yoo hin ilaalle isaan siif fidaan. Ulamaa'ii waan jette malee an wayi waa hin dhabbuuti. Waahii rasuula buute. Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli sahabaa qaraasise. Sahabaa boodaan warra sahabaa booda dhufee qare. San booda warra san booda dhufee qare. San booda warra san booda dhufee qare. San booda warra san booda dhufee qare. Akkasitti ilmiin tun kaas geesse. Eessaa fidda yoo waan ulamaa'in jette hin fidne eessaa fidda waan biraa. Waa'ee fayyaa keessatti ka dubbatu dooktara. Waa'ee seenaa keessatti ka dubbatu nama seenaa qorate. Waa'ee ispoortii keessatti ka dubbatu nama ispoortii qare. Waa'ee muuziqaa keessatti ka muuziqaa kana naqdii godhu nama muuziqaa barate. Shari'aa Islaamaa hogga taate qofa ulamaan hin barbaachifne. Shari'aa Islaamaa hogga taate qofa ulamaan hin barbaachifne. Waa'ee ispoortii warra ispoortii dubbata. Waa'ee siyaasaa warra siyaasaa dubbata. Waa'ee fayyaa warra fayyaa dubbata. Waa'ee kiristaanaa paastaraa dubbata. Waa'ee gartee naggadaatii fi daldalaa ikoonomistii dubbata. Waa'ee seenaa warra seenaa dubbata. Amantii Islaamaa aqidaa gidee geesse garuu ulamaa irraa hin fudhannu jennaa yaa obboleeyyan Islaamaa. Ogguma aqidaa Islaamaa taate qofa ulamaa irraa hin fudhanne. Siyaasaa warra siyaasaa beekurraa fudhachaa. Seenaa warra seenaa beekurraa fudhachaa. Waa'ee guddinaa fi dinagdee warra ikoonoomii qara irraa fudhachaa. Waa'ee diraamaa warra diraamaa qara irraa qara'a. Waa'ee anaashidaa warra anaashidaa qara irraa dhaggeeffataa. Hogguma aqidaa geesse qofa nuti ulamaa ittiin hajamne. Hogguma aqidaa fi shari'aa Islaamaa geesse qofa ulamaa hin barbaachifne. Waan hunda keessatti beekaa isiitu jira. Waan hunda keessatti beekumsa hunda keessatti beekaa isiitu jira. Beekaan amantii Islaamaatis ulamaa isiiti yaa obboleeyyan Islaamaa. Yaa obboleeyyan Islaamaa. Yaa Hamzaa Sheekh Jaabir. Atillee ni beekta. Walaakin khisaam moohachuu fedhuu, injifachuu fedhuu, beekaa ta'anii argamuu fedhuu. Kun nama dogongorsiisa obboleessa kiyya. Akkamitti qawliin ulamaa'iidhaa hin fudhatamne? Aqidaa keessatti odoo isaan walirraa dhaalanii nuun gahanii jiranii. Akkasoo taate Habashiin maaliif dogongorte? Habashiin maaliif dogongorte jettaan? Isaanis ulamaa'ii teessan tanarraa hin fudhannu jechaa jiranii bara. Maali farqiin? Yaa obboleeyyan Islaamaa. Wallaahi yaa Hamzaa Sheekh Jaabir. Ulamaa irraa ni fudhanna yaa obboleessa kiyya. Ulamaa irraa ni fudhanna dirqama qabna fudhachuu irraa nurra beekumsa qaban waan ta'aniif. Nama beekumsa namarra qabu irraa fudhatan. Ulamaa'ii Islaamaa qofaa ka irraan fudhatamne beekumsa isaanii keessatti. Dooktara bira dheeyxee dawaa akkana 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 fudhadhu siin jedhanii fudhatta. Walaakin ulamaa'ii amata meeqa umrii fixxee kitaaba akkanaa katabde Imaamu Tirmizii, Imaamu Bukhaarii, Ibnu Teemiyaa, Sheekh Muhammad Rashaad, Imaamu Xahawii, Ibnu Useymiin, Sheekh Albaanii, Sheekh Ahmad Watar, Sheekh Adam Tuulaa yaa akhi umrii fixanii mi ilmii tana keessatti akkamitti irraan fudhatamne isaanirraa. Ammas ulamaa'ii irraa fudhanna. Tanas beekaa obboleeyyan kiyya. Hoggaa waan takka gartee isinirra wal fakkaate yoo haasawa an viidiyoo kana keessatti haasawa illee isin confuse godhe isin rabbashe yookaan akka malee fahamtan. Ulamaa'ii deebi'a. Oromoon tunis bar ulamaa'ii ni qabdi. Sheekh Adam Tuulaa jira, Sheekh Musaa Su'aalaa jira, Sheekh Muhammad Zabuurii jira, Sheekh Jawaabaa jira magaalaa Baddeessaatis, Sheekh Musaa Su'aalaa jira, Sheekh Haji Yusuf Ciroo jira, Dooktar Jeylaantu jira, Sheekh Amin Ibrootu jira, Sheekh Anawaarillee ni jira. Sheekotii jiraami. Yoon an waan haasawe kana keessatti isin xiqqishoo jeeqe yookaan haasawni kiyya kun xiqqoo wallaala kiyya irraa kaka'e waanuma ulamaa'in jette kanaa sirriitti isiniif himuu yoon an dadhabe sheekotii naa oliitu jira itti deebi'aa. Kanattiin isin afeera malee an sheekotii dhiisaa isiniin hin jiran. Ani sheekotittiin isin afeera obboleeyyan kiyya. Deem Sheekh Adam Tuulaadhaa yoo harkatti gaafadhu. Sheekh Adam Sheekh Ahmad Watar carraa itti gaafattu harkatti gaafadhu. Sheekh Jamaal Aliyyi illee gaafadhu. Sheekh Jawaabaa gaafadhu. Sheekh Mahamad Zabuur gaafadhu. Sheekh Haji Yusuf Ciroo gaafadhu. Dr. Jeylaan gaafadhu. Sheekh Amin Ibroo gaafadhu. Sheekh Mahamad Rashaaq gaafadhu. Yaa isin afeera an gaafadhu jara kan dhaqe. Hay. Eessa dheexa jara kana ka qara'e waa'ee doktaraa deemtee doktararraa dawaa isaan si kana fudhataa asitti aqidaa sheekota irraa fudhadhu jetta. Duuba yoo akkas taate atis baradhuuti ulamaa'ii ta'etti isaanii hojii ulqixa ta'etti san boodaan hin fudhadhu jeega. Ulamaa'ii irraa ni fudhannaa jechuudha. Kanaaf dogongora aqidaati. Ahlusunna wal jama'aan wanni isaan amanan rabbi isaanii khoofan wa xama'a. Akkuma rabbiin jee ibidda sodaa jannata kajeellaa rabbiin ibaadaa waan haqa godhatuuf rabbi waan jaalannuuf waan kana hundaaf rabbi gabbaran malee waan takka qofaan keessaa filatanii rabbiin gabbaran. Hundaa rabbi itti ajaje isa jaalachuu rabbi itti ajaje isa ibidda sodaachuu rabbi itti ajaje jannata kajeeluu rabbi itti ajaje hunda rabbi itti ajaje waan inni jeen isa gabbaran. Al-ibaadatu ismun jaami'un likulli maa yuhibbuhu Allah wa yardaa. Ibaadaan maqaa walii qabataa ta'e tokko waan rabbiin jaalatu hundaaf waan rabbiin jaalatu hundaaf ibaadaan maqaa walii qabamaadha. Akkasitti ahlusunna wal jama'aan. Na'am ahlusunna wal jama'aan ni jenna. Anaa miti kaje Imaamu Tirmidii je. Imaamu Tirmidiin kuni yoo dhageessee jiraatte obboleessa kiyya barataa gartee Bukhaarii farraa warra barate jechuu si galtee Imaamu Tirmidii. Imaamu Tirmidii gartee je anaa miti. Xahaawii je Imaamu Xahaawii aqidaa Xahaawiyaa keessatti. Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa je aqidatul Wasixiyyaa keessatti. Kitaaba kana lamaan afaan Oromootiin ni harkattan laal obboleessa kiyya afaan Oromootiin kunis afaan Oromootiin anaa katabe aqidatul Wasixiyyaa kunis khuz aqida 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 gartee ummata ahlusunna wal jamaati anaa katabe lamaan isii afaan Oromootiin tashee Maamur Rashaadillee aqidaa Xahawiyyaa ni jirti barbaadadha kuni sagantaa mana murtii shari'aati ilaalcha dogongoraa sooshaal miidiyaa gubbarra jiru fidneeti kitaabaa fi sunnaadhaan laalla jechuudha. Kitaabni sunnaan qawliin ulamaa'idhaa maal jettii jennee isin dura qabna. Kanuma wanni nuti dhufneef Hamzaa Sheekh Jaabir hin arrabsinu, hin kafarsiifnu, waan inni jedhe dogongoraatiin dogongora jenna. Aqidaa ahlusunnaa wal jama'aatii miti wanni inni jedhe sun aqidaa warra suufiyyaa warra jallateeti. Ammoo inni sanirratti illee dabaleeti nama akkas hin amanne mushrika jedhe dogongora irraa toobachuu qaba. Namni waan san dhageessanii fudhattanillee dhugaa isinitti hin fakkaatin dogongora isin hin jenna. Malee Hamzaan kafarsiifne, Hamzaa hin arrabsine, hin arrabsinu fuuldurallee. Manni murtii shari'aa bakka arrabaatii miti. Bakka ragaadhaan itti dubbatanii jechuudha. Tanaaf sagantaa teenya ta'arraan tana asumarratti isinirraa dhaabna. Sagantaa itti aantuun hanga walitti deebinutti nagaatti nu tura. Manni murtii shari'aa sagantaa dogongoroota Hamza Sheekh Jaabir gama aqidaatiin gaffide kutaa itti aanu qopheessee jira. Haga isinii dhiyeessinu tanaan nu eeggadhaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.